Ummata akka Jowaar hin dhageenye goonaa jedhaniiti mootummaa bilxiginnarraa qabdii maallaqa fudhatan. Ka beekumsa qabu, ka ummataan. Rabbi galanni haa ga'u. Rabbi galanni haa ga'u. Warreen kan amma gaa dachiin itti dhiphachuudhaaf deemti. Ta duraa waniin dubbachuu barbaadu waltajjiin OFC dhaa fi Joowar Harargee qopheessan milkiidhaa fi injifannoodhaan xumuramuu isiitiin dubbadhe. Milkii injifannoodhaan akka gaarii xumuramte. Waltajjiin kun akka milkooyne warra qabdii mootummaa OPDO irraa nyaatee yookaan EPP irraa nyaatee, lakkii Harargeen jara kanan dhageessu akkan dhageenye nu godhaa, Harargeen nu dhageessi, Harargee nuu deemaani, bakka bu'oonni Harargeedhaa nuhi malee ka biraatii miti, kanaafuu waltajjiin OFC'n dhaa fi Joowar Harargetti oofan ummata keenya ololaan dhamaafnee jirra, ummanni keenya bahuuf hin taa'u jedhanii warra qabdii nyaatee jira. Warra qabdii nyaate. Qabdii akkam? Ummanni hin bahu irratti ummata akkam baane goonaa, ummata akka OFC hin simanne goonaa, ummata akka Joowar hin dhageenye goonaa jedhaniiti mootummaa bilxiginnarraa qabdii maallaqa fudhatan. Maallaqni guddaan hin baaneef qabdii itti kennan. Qabdiidhaani hangas takka lallaban. Uummanni Harargee isin hin dhaga'u, uummanni Harargee akkanaa, Harargee maallaqaaf dhuftanii, Harargee maal guurattanii duraan qabdiidhaan hangana haasan. Amma wanni sun hin milkooyne. Waltajjiin Harargeedhaa baafii dhiyattis akka gaariin milkooyte, akka gaaritti uummanni bahee hamilee uummataa, way sagalee uummataa, way bebbereedina uummata Harargeedhaa nuti dinqisiifanna. Garuu warri qabdii nyaate garaan gubachaa ture torbaan kana. Warri qabdii nyaatee uummata Harargeedhaa akkam baane goona jee garaan isaanii gubachaa ture. Nuti immoo ilmaan Oromoodhaa garaan nu qabbanaawaa ture jechuudha. So dubbiin Harargeedhaa tun achi qofatti rafne, waa hedduudha kaafte. OPDO keessatti waa hedduu kaafte. Takka hamilee cabinsa kaafte. Hamilee cabinsa. Istiraateejiin isaan lafaa kaa'atan harkaa fashaltee, hamileen qabaachaa turan ni cabxee, abdii ummata Oromoo irraa qabaachaa turan akka dhaban goote. Maaliif? Eegalli Harargee waan ta'eef wanni Harargee ta'e hundinuu hamilee isaanii cabse. Akkamitti, maaltu tahee, maaltu godhamee, OPDO keessatti maaltu deemu jira waan jiru. Amala TPLF durumarraa qabdu tokko jira. Amala TPLF durumarraa qabdu. TPLF tun dur nama Oromoodhaa ifit dhiheessan. Ifit dhiheessanii they use him and they throw him. Itti faayidaawanii darban. Akka gartee xaasaa amma bitannee, xaasaa kana amma it's one time use, buna kana keessaa dhugee niin darbaa, ammaas ka biraatiin fudhaa jechuudha. Yoon Peepsii dhuge, Peepsii fuudhee keessaa dhugee niin darba. Use and throw. Nama Oromoodhaa TPLF durumaa akkasitti itti faayidaawaadhaa turte. Wanni amma nama gammachiisu maali? Qophiin Hararge taate OPDO akka wal keessa deebitee ifiif wal nyaattu gooti. Akka ifii wal keessa deebanii wal shakkan. Taayyee kana hundaa'u siin nu godhee. Siitu yeroo hundaa'u social media gubbatti ol bahee maxxansaa. Ijoollee ati ergituutu yeroo hundaa'u uummata Oromoodhaa garaa belleessee akka nun deeggarre godhaadhaa jira. Jedhanii akka OPDO'n EPP wal keessa deebitee wal komattu goote. Waan akka fakkeenyatti kaasan keessaa haasawa dhiyeenya kana tana kaan dubbatee ture, torbaan 3 moo torbaan 2 dura haasa'e. Tana kaan ol ba'ee filmaata kana yoo hirmaachuu barbaaddan dhumaatiidhaaf qopheessaadha, murruq isin godhuu teenya, lafarraa isin haxaa'uudhaaf teenya, isin fixuudhaaf teenya, nama filmaata kana niin seena jee hunda ni jeefna, kanaafuu yoo du'a barbaaddan qofa filmaata kanarraa qooda fudhattan je'eeti tana kaan haasawe. Tanakaa akka Taayyeen ergu beekamaadha, jarri OPDOtis ni beeka. Komii guddaa, badii guddoo nurra dalagamte wanni. Harargee keessatti jarri diina keenyaa OFC'n itti milkaawee nuti itti milkaa'uu hanqanne guddaan takka olola social media gubbatti dabballoonni Taayyeedhaa oofanii, kanaaf itti gaafatamaan Taayyeedhaa jedhaniiti Taayyeetti qubalaatanii jechuudha. Taayyee qubalaatan, which is true actually. Yoo gartee nutummaan huguu dubbannu giddugala if goonee kan dubbannu taate dhugaadha. Tana kaan torbaan si duras beeti, yoo filmaata kanarraa hirmaanna jettan, dhumaatiidhaaf, murruqiidhaaf, dhiiga akka galaana yaa'uuf if qopheessaadha. Yookaan nagayaan hudduu qabadhaa taa'aa, filmaatan dubbatinaa, filmaata irraa qoodan fudhatinaa, nagaan tattaa'a jechuudha. Namni kun Taayyeedhaatu erga beekamaadha. Taayyeetu gaafa galus simatee, Taayyee kushiinaa Taayyee keessa galaa, Taayyeetu ergataa beekamaadha. Indirect dubbiin tun deemtee maal fidde? Wanni Taayyeen social media gubbatti summiin inni maxxansuu fi namni siyaasaadhaa icciitii eeggachuudha beeka. Akka itti tarkaanfatu, bakka itti tarkaanfatu, akka itti deemu, adeemsa isaa qaceelfatee dubbata namni siyaasaadhaa. A good politician, a good cadre eeggachaa dubbata. Dabballoonni Taayyeen ergu waan kana eeggachuu hin beekan. Tana kaan social media gubbatti live gubba beeti, isin fixuudhaaf teenya, mootummaan teenya isin duguguu teessi, murruq isin godhuu teessi, filmaata kanarraa yoo dhaabbattan dhaabbadhaa yookaan isin finnaa. This is a warning. Kana wanni ummata onnachiisee, ummata Harargeedhaa lafaa kaasee akka OFC simatan ka godhe dubbii tanaa. Kanaafuu badiin Taayyeedhaa fi tanakaa dabballoota akkasii kan isaa ergatan kanaatu ummata Oromoodhaa nutti aarsee, ummanni akka jaarmee nuun mormu, jaarmee diina keenyaa, jaarmee OFCdha, aktivistii diina keenyaa Jowaar akka deeggaran ka godhe guddaan takka kana jedhiitti quba walitti laachuudhaan wal komachaadhaa jiran jarri OPDOdha. Jarri EPPdha. Wanni kun hin xumuramne. Dubbii keessaa baatee dhuftee hin xumuramne. Akkaan dhaga'utti waanuma jara alaagaleen maan tana EPP teenya, EPP ni moote, Bilxiginnaan ni moote, maarreen ni moote juu kana lafti itti dhiphachuudhaaf waan teessuma fakkaata guun akka ilaale. Lafaa itti dhiphachuudhaa deema. Warreen kan amma gaa dachiin itti dhiphachuudhaaf deemti. Warreen kana dachiin itti dhiphachuudhaaf deemti. Garaan bakka hedduudha nama dhaaba. Garaan kun isaa barraa beekadha. Garaan yooni, unless you know how to control yourself, garaan bakka hedduu si dhaaba. Bakka hamtuu hulaa hunda gargaraa si dhaaba. Ijoollee ta'in ta'e amma alaa galtee badhaadhina Bilxiginnaa jechaa ta'as garaatu chi dhaabe irra laalu. Maaliif? Dhukkuba sammuudhaa, dhukkuba hiyyummaadhaa akka keessaan baaniif keessaa qaban. Isaan kun yooni maallaqa irra dhangalaaftees daranuu beela'an. Yoo biddeena fuutee dura afaa ooltees kan sandwichiin hamburger Ameerikaadhaa gurguddaan kun hin quubsin, kan hamburger Ameerikaa gurguddaa kana dhiisanii achi galanii biddeena qallaa Amaaraa saniin sobaman. Yooni nyaata kana dura aftees waa takka illee hin godhuuf. Waa takka illee hin godhuuf. Kanaaf biyya galanii uummata Oromoo irratti Harargeen hin baatu, Harargeen nu harkaa qabaa jedhanii qabdii fudhatan. Arra qabdiin isaan fuudhanii nyaatan sunuu harkaa fuudhamuudhaaf deemtu, which is good. Qabdiin Harargee nuutu harkaa laal, jarri Abiy waa takka illee hin beeku. Abiy waan Oromoodhaa takka illee hin beeku jara keenya. Abiy qabsoo Oromoodhaatis hin beeku. Abiy uummata Oromoodhaatiinis wal hin beeku. Isii galee wal hin beeku. Amma ijoolleen alaa galte, ijoolleen Harargeedhaa, especially ijoolleen Harargeedhaa ta ala kanaa galtee, uummanni kuun salfii itti beef irraa ari'ee, kuun maal godhe, kana maal godhan? Dhaqaniitti Taayyeedhaan humaan dubbatinii, Harargee nu harkaa qaba, waan Harargeedhaa filmaata 100% moota, EPP ni mooti, akka mootu nuti uummata Harargeedhaa nuutu harkaa qaba, Harargeen nu jala deemti, waa takka illee shakkin jedhiitiin qabdii ham godhanii fudhatan. Tana kaan faan qabdii qab fudhatan, achii live irratti ol banii, ni beeyna Harargee, ni beeyna Harargeen ni miidhamte, Harargeen akkas jedhanii, boodarra ummanni Harargeedhaa jara kana jiraachuu fi du'uu isaaniitu hin beekan. They don't even know eenyu tana kaan eenyu. Maaliin eenyu hin beekan. Ummanni Harargeedhaa dib je'ee baheeti, dhageessaa, ummanni Harargee dib je'ee baheeti gaafii fedhuus gaafatee deebisaadhaas harkatee, korojoon qubni keenya kan filu ni beekaa, ka haqaa dhaabbatu, ka Oromoodhaaf dubbatu, ka Oromoodhaaf yaadu fillaa je'ee gammachuudhaa fi injifannoodhaan addaan galan. Mararaa Guddinaadhaa Dirree Dhawaa keessa dhaabbateeti dirreen qabsoon irraa facaate, bakki qabsoon Oromoodhaa irraa eegalamte, bakki goottan Oromoodhaa kumaantamaan itti wareegaman, dachii Harargeedhaatii fi ummata Harargeedhaa kana keessatti lafti Jaarraa Abbaa Gadaa qawwee qabee diinatti dhukaase, lafti Elemoonfaan keessa wareegaman, lafti Baaroo Tumsaadhaa keessatti wareegame lafa Harargeedhaa tana ummata kana keessa. Ummanni Harargeedhaa kun ummata hadhaa hamtuu qabsoo tanaaf habbuuqe jeeti Dirree Dhawaa keessa dhaabbatee ragaa ba'e. Dooktar Maraa Guddinaan isii galaa. Jarri qabdii nyaate, garuu ololli isaan oofaadhaa turan kanarraa adda. Ololli isaan oofaadhaa turan Mararaan eessatti beeka Harargee, Mararaan ifiifuu maarreedhaa Amaaraa maar waan hin jirre an fuuldura. When you approach your people, mee xiqqoo dhugaa fakkeessaatti dhiyaadhaa uummatatti. Uummata dhugaa fakkeessaa dhiyaadhaa. Silaa qabdii nyaattan tun isin harkaan baatu yaa tana kaa. Silaa qabdii nyaattan tun isin harkaan baatu, obboleessi kiyya Jafar Ali. Silaa qabdii nyaattan maqaa Harargeedhaatiin nyaattan tun isin harkaan baatu. Silaa xiqqollee gartee guutullee isinii kafaluu baatan, maallaqni sun jaan tokko isiniif kafalama. Arra garuu ummata keessaniinis wal dhabdaniiti ummata keessan biratti if tuffachiiftanii, ummata keessan biratti if xiqqeessitanii, warra isin ergate biratti illee xiqqaattan. Dubbii si galte? Warra isin ergate biratti ni xiqqaattan, ummata keessan biratti ni qaanoytan, qabsoo Oromoo galata dhabdan. Xiqqeenyi kanaa olii hin jiru. Xiqqeenyi kanaa olii hin jiru. Namni yookaan gara ummataa jiraatee silaa ummata biratti kabajaa qabaatee, sabboonummaan ta'e akka Caffee Raamsitti ummata kee biratti sii mirkanooyte, akka Caffee Raamsii fi Falmataa Ibroodhaa kana. Nuti immaan tana paartii siyaasaa keessa hin jirru, dhugarraa dubbanna. Ummanni Oromoodhaa waan Caffee Raamis jiru, waan Falmataa Ibroo jiru akka miidiyaa OMN'tti eeggata. Dhugaa dubbachuudhaaf waa gooneetii miti. Garuu dhugarratti cichuu keenya qofaa fi ummanni nu eeggate. They listen to us. Jarri kun edaanuu dhugaadha qabaa. Edaa jarri kun haqa qabaa. Edaa wanni jarri kun himaa jiru dhugaadha. Jarri kun ummataaf dhaabbataa. Jarri kun Caffee Raammisii Falmataan faa warra bitamoodhaa miti. Warra garaan jijjiiruu miti. Ummata haqaati jedhaniiti ummanni keenyallee nu amanee har'aan tana yoo Oromiyaa dhayne mataa ol qabannee yaana, galata Rabbi. Mataa ol qabannee yaana. Maaliif? Bitamnee maallaqaan ummata keenya hin gurgurre, ummata keenya irratti shira yaanne, waan dhugaadhaaf dhaabbannuuf yoo gallees mataa ol qabanne yaana. Kun Caffee Raammisii Falmataa Ibrooti. Warra nu fakkaatu wajjin. Warri immoo garaadhaa jecha jarjaree mootummaa maxxanee uummata Oromoodhaa gandaan qoodu, kutaadhaan qoodu, amantiidhaan qoodu, uummata Oromoodhaa xiqqeessu, qeyroo xiqqeessu, qeyroo maqaa balleessu, garaa tokkicha kanaa jecha, garaa biddeenni tokko guutu jecha. Garaa biddeenni tokko yoo itti gad darbite si guutu jecha, namni uummata fi gurguree, uummata fi xiqqeessee, qeyroo dhiiga Oromoodhaa gannayxe maqaa balleessu booddeensaa xiqqeenya. Kabajamtee warra si ergatee wajjin hin jiraanne, kabajamtee ummata kee kan keessaa dhalattee wajjin hin jiraanne, akkuma dheengadda magaalaa Adareedhaa keessatti salfii itti bahanii ummata biyya keessaa ari'an. Obboleessa kiyya Jafar Ali, namaan akkaan kabaju, namaan akkaan jaaladhu. Nama nu bohaarsaadhaa nu guddise. Ijoollummaa nu bohaarsaadhaa akkuma dheengadda Falmataan jee qophii magaalaa Hararraa dabartu dhageeffachaadhaa itti gammadaadhaa guddan. Namni kun silaa akkasumatti kabajaadhaan taa'e hedduu gaariidha. Garuu gad deebiseeti hiriyaa tana haadhaa if godhee viidiyoo tana haa jala deemee comment godha. Bakka nama nuti gubbatti eenyu, nama nuti bakka waan guddaadhaaf eenyu, dhugaa, honestly speaking. Jafar Alii nama bakka guddatti eenyu. Garuu if xiqqeesseeti hiriyaa tana haadhaa if godhee. Taayyee Dandaadhaa namni isa hin geenye isa ergatee maallaqaan dallaalamee ummata Harargeedhaa xiqqeessaadhaa jira. Kuni an isaafiin gadda. Jafar Aliitiifiin gadda Hizaa Barraa. Hizaa Barraan gaddaaf namaan dhugaan onni irraa jaaladhu. He knows. Inni nu ni beeka. Namaan ammaas dhugatti kabaju. An gaafa inni magaalaa Adaree dhaqee salfii itti banii qotee bulaan aboo nurraa deem ati gosa keessaa maal goota dikirra maa deddeemta aboo Jafar Alii dikirraa deemiti Finfinnee dhaqii bakka ammiti dhaqxu bakka hayyoonni dhaqu achitti bakka nu bu'anii hogguu uummanni salfii itti ba'eef keessaa ari'u. I was so sad. Maaliif akkana godhanii jee maa akkana godhan namni kun nama guddaadha. Dogoggorus nama hayyuudha maaliif akkana godhanii jeetiin nadhagamaadhaa ture. I felt so bad. Agaruu ammatti deebi'ee guuniin isaa taayyeedhaa ergamee Harargee keessaa waa takka illee qabdan Harargeen teenyaa jiru dhiiroo Jafar Alii kana eenyutu Harargeedhaaf bakka buuse moo isumaatu bakka bu'aaf godhe? Maaliif amma duraas nama tokko kaana irraa galcheeti damiina godhadhaa je'ee gurbaa tokko Abdurrazaaq jedhanii gurbaa takka illee hin beekne. Damiina godhadhaa je'ee ummataaf biyya nama biyya alaatii galee damiina ta'u rabbi jaa. Silaa aangoo sadarkaa Oromiyaa fa'aa harkattanii alaa galtanii well ni fakkaatti xiqqoo. Yookaan aangoo ministeerummaadhaa federaala keessaa harkattanii silaa biyya alaatii galtanii ni fakkaatti. Akkamiin namni damiina gosaa ta'uudhaaf Kaanadarraa biyyatti ati galiiti damiina gostaanaa nuu ta'e anis galeetiin damiina ta'a. What is this? Hay namni hangan takka garaan bal'achuun maali? Qaaniidha.